Wa'alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboloowwan warreen aadaa godhattanii darsii teenya ahkaama shari'aa hordofaa jirtan bakkuma jirtan cufattu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan cufti keessan warreen sagaleen beekahaa jirtan cuftinuu Afriiqiyaa, Aasiyaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa bakkuma jirtanittu baga Rabbiin umrii isin dheereysee guyyaa arra jirru kanaan Rabbiin walumaanuu nu afee jenne duba. Guyyaan arraa kuni guyyaa 25tiif deemnaa baatii gartee Rajabirraahii Shacbaan seenuudhaaf guyyuma shantu nuu hafe yoo Rabbiin nuun fedhe. Walumaa galattuu soommanaaf guyyaa 35tu hafee jechuudha. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا ربي موتمان تيتي سما خدن ديتي قبو كعمرين ديريسي بردين قدانو سومن سيسي أسين وفي قلن خيتي. Akkuma san gartee baatii Ramadaanaa kanaan duratti nullaqaaqinii umrii nu dheereysi, Muslima cufa bakkuma jiranitti ibaadaa teet irratti isaan jiraachisii, kheyri irratti illee cufa keenya nu gargaarii. Akkuma san warreen gartee addunyaan keessatti biyya isaanii keessatti rakkoon jirtu cufaahu yaa Rabbi rakkoo irraa oofii, gabrummaa jalaa isaan baasii bilisummaa kenniifi. Warreen halkanii guyyaa boombiin irratti deemaa jirtu biyyoota addunyaa kana cufarratti lafa Islaamaa tataate cufaahuu quba qabdan duuba. Walumaa galattuu waa hunda duraa hagartee harka ol qabnee waa hunda dura kadhachuu qabnu lubbuu keenyaaf sigalee rakkoo ummata keenya irra jirtu yaa Rabbi gartee isinii gahe nuun ji'i, rakkoo tana nurraa fuudhii, urgaa bilisummaa nu garsiisii, caayaa teenya jalatti nu gatteessisi, hafuura nu baafachiisi, warra waan rakkoo gartee dur irra kuttellee irraanfatu Rabbiin nun godhini, warra gartee Rabbii isaaniitiif qaceelee tolee walii tolee caayaa gartee bilisummaa jalatti hagartee Rabbii tokkicha malee waan takka illee hin dhaammonne warreen jiraatu Rabbiin nu haa godhu jenna duuba. Kana boodaan obboloowwan dhihoo tana darsii gartee waa'ee dubartiin qooda Islaamummaa keessa qabdu wal yaadachiifnee hojjechuu fi waa jaarrachuu fi waa bitachuu fi nama gorsuu fi beekumsa qabdu namatti himuu fi waa hunda keessatti gartee haqa ni qabdi. Daliila wajjiin walii ibsinee turree dura. Duuba kanatti aansinee qabxii nuti gartee irratti dhaabne, wanni gartee nuti irratti dhaabne haqul mar'ati fi ta'aliimi wal amal. Intalti dhalaa takkasa waa barachuudhaaf mirga ni qabdi Islaamummaa keessatti. Waa barsiisuufoo dhiira haa barsiiftu, ijoollee haa barsiiftu, nama haa gorsitu, karuma cufattu sa intalti dhalaa qooda ni qabdi. Kanarratti dhalaan gartee qooda Islaamummaan gooteef beekuu qabdi jechuudha. وتتساوى المرأة مع الرجال تماما في حقها في التعليم. Intalti dhalaa takka akkuma ilmi dhiiraa waa barachuu isarra dirqamaati, isirrattis dirqama. Barnoota addunyaa ta'uu, ka akhiraa ta'uu, ka fayyaa ta'uu, wahuma fedhe haa ta'u, wahuma barnoota jedhan gartee gorsituu ta'uu dandeessi, barsiiftuu ta'uu dandeessi, Doktora tahuu dandeeysi, deeysituu tahuu dandeeysi, hayyuu tahuu dandeeysi, muhandisa, injineera. Wanni isii dhoorke bakka kana keessatti heeruma seeraa Rabbii haa eeggattuu malee wanni takka ta islaamummaan hacuucaarra keeysee hin jirtu jechuudha. Tanaaf jecha haqa barnootaa keessatti barachuu keessattis dhalaa fi dhiirti wal qixaa quxum. Rabbiin hoggajuu fas'aluu ahla dhikri, waa gaafadha hoggajuu Rabbiin, iqra bismi rabbika alladii khalaq. Nabii Muhammadin Rabbiin hoggajuu wanni ilmoo namaarra dura barbaachisu waa baratu jechuu sigalee. Akkuma san Rabbiin fa'alam annahu laa ilaha hoggaju, Rabbiin yaa ayyuha annaas, Rabbiin hoggaju yaa ayyuha alladhiina aamanuu hoggaju, qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim hoggaju. Kana cufa keessa dhalaan numa jirti, isummaan if hin baasin malee jechuudha. Waligaleere duuba tanaaf jecha ورفع الجهل عن نفسها بما ينفعها في أمور دينها ودنياها. وبرته ولا لما تاسير رأوفته abbaan mana sii gartee hawaan beeyne illee yoo ta'e, waan san isa barsiisuu, ilmaan sii barsiifachuudhaaf dirqama guddaa isirra jira jechuudha. Maaliif, daliilli maali yoo hajaan taate, nabi Rabbii kiyya alayhi salaatu wassalaam xalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Ilmii barbaaduun ilmaan islaamaa cufarratti hoggaju dhalaan keessuma jirti jechuudha. Dhalaan asuma keessa jirti jechuudha. Kana keessa wanni isii baasen jiru, hadiisni kun hadiisa gartii Ibnu Maaja, namni ilaaluu fedhe fuula 2200 keessa dhaqee haa laalu. Akkuma sallee mushkil aathaar lixahaawii hajaan mujallada 11 keessaa fuula 223 keessatti, 28 keessa dhaqaa laalaa jennaan dura. Akkuma san duuba Rabbiin nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hoggaa gartee xalabul ilmi fariida ala kulli muslimin juu, يشمل هذا الحديث الجنسين الرجال والنساء جنة. على كل مسلم إيجار نبين جي مسلمني إيه سيرت إسين إن الدين عند الله الإسلام. إيه سيرت خنرة أسمى خيسير تنتلت لا اسم ما إفن باسن جج ولي قال لي وأما خروجها للعمل، انتلت لا تكا بيجرى deemtee dalagaa barbaaduuf deemiinsaa miti, garuu biyyatti dhalattee jirtu keeysatti, waliigalla biyyatti dhalattee jirtu keeysatti, فلا ينازع في ذلك أحد ممن يفعله مما يفقه الدين أن الإسلام لا يعارض خروج المرأة للعمل بالضوابط الشرعية إذا دعت الضرورة إلى ذلك. Heeraa fi seerri islaamummaadha. Intaltummaan dhalaadhaa bakka dalagaa seeraa seera sii guddatte yoo deemte, waan takka illee wanni isii dura dhaabbattu hin jirtu. Garuu immoo biyya meeqarraa baatee dalagaadhaaf akka ammaan tana dhalaan hedduun mokkoramee abbaan mana siidhaa hojiif alatti ergu. Yaa subhaanallah. Abbaan mana sii deemii nuu dalage jee erga abbaan mana sii. Ala teeyseeti intaltun itti ergiti. Waan nama ajaa'ibsiisu. Bakka inni silaa ala taa'ee isitti ergu, isiin ala deemtee isatti ergiti. Mee gariin ka horii kana gartee zinaatti godhu, ka farshootti dhugu, yaa jara keenya, wallaahi. Gariin ka horii sidhaa kana zinaatti godhu, farshootti dhugu. Gariin mana jaaree fixeeti jaartii biraatti fuudha. Dawaasiiti. Isiitu heeraa fi seera daangaa cabsee biyyarraa bahe jechuudha. Gariin inumaatu waan dalaydi yoo birallee jiraate, waan dalaydi na galchi jedhan. Tayyib, isii yoo mana teessee nama siruuf nafa jechuudha isiirra jira jechuudha. Garuu heeraa seera guuttattee ala baatee walta'iinsaa yoo dalaydee isa gargaarte, yoo namtichi sun ka gargaaru haqa godhatu ta'e, ka isa gargaartu Rabbii tokkicha ka ibaadaa godhu ta'e, isa gargaarte gartee isii tanaas kabajee ulfeessee si galee ka kabajitu yoo ta'e, rakkoon hin jiru. Rakkoon gurguddoon bakka tana jirtu ka waan dalayde ifii mana taa'u. Wallahi gariin faan waan ajaa'ibaa hoggaffatu, waa gaafattu, mana oolaa anaa dalagee wayi kira anaa kafaa akkanaa wajjiin shiishaa naa fidi jaa. Ilmi rabbi sodaadhaa rabbi walaa ta'aanu ala al-ithmi dilii irratti waliin gargaarinaa jedha. Yaa jara keenya, dhalaan keenya bar dhiira balleeyse. Dhalaan keenya dhiira qooysitee. Innummaan kunoo deebi'ee yeroo isiin gartee carraayxee itti fiddu kana xiqqeenya filatee bar. Intalti dhaa hoggaaniif hurkaasii ganda ummata rahmata hin qabne ka arabaa kana, ka nyaadhuu hin beekne, ka dhugii hin beekne kana asiin huccuu miicci, qoshaasha kan hari, kana fuudhi, kana godhii malee deemii gad taa'i hafuura baafadhu nyaadhuun araba bira hin jirtu hoggaan oduu dhagahu. Jara walii gallaa? Isii akkasitti laffaatee mana arabaa irraa dhuftu inni hirriibumaaf barbaada. Inni taa'ee eeggata maal hanga isin gartee dalaydee dhuftu nyaatee dhugee fedhinnaadhaan kurfaayee taa'ee jechuudha. Meeqa duuba warri akkasii ka odoo isiin ol seentee bishaan hin dhuyne wajjin rafuuf barbaadu duuba. Eenyuutiif diqqeessi gaafa kana isiidha jechuudha. Si galee abooniin dalagaa anis dalage. Si galee waan daleenne walaa gargaarru. Hoggaa carraayxu duuba waan carraayxu isumaatu bilisummaatti qaba. Isiitiitu mirgatti qaba. Abbaa fi gargaaruu dandeessi. Abbaa isiidha. Haadha isii gargaaruu dandeessi. Ummata isii gargaaruu dandeessi. Sadaqachuu dandeessi. Na gaafattu malee warra keessan hin gargaarin kajuufaa jira. Na gaafattu malee sadaqatin kajuu jira. Ka inumaa yoo odoo gartee karaa warra keessanii waa ergite an siinii ka kajuu jira. Akka waan hogga isii hiike isiin tun gartee jannata keessaa baatu. Subhaana dil mulki. Akkas naan jaa jettee sanuu himatti bar. Akka waan magaalaa dhaqee isii tana gartee maallaqaan biteetti dhadhoon teenya if goote jechuudha. Duba tanaaf jecha intalti dhalaa takka haala kana keessatti dalagaa gartee isiin fokkifne ta isii faarsitu, odoo gartee ganda arabaa kanaas nyaata gootee warra dalagaa saniif dhiira isaaniitiif nyaata dhiheessitee, shaayii dhiheessitee, bishaan harka dhiixxee, kun isii irratti haraam. Isii irratti haraam. Wanni isii irra jiru ala wadaa keessa dalagu. Dalagaa siidha tadiin sii tiisitu. Ati ajnabiidhaa bar, maal fooxaa firra keessaa? Ati ajnabii, maaliif qaama dhiqattaa? Ati ajnabiidhaa, maaliif shaamboo maalitti gootaa? Ati ajnabii, maal hinnaatti goota? Ilaala, jaahila akkana jiru jira. Arabni kun bar jaahila. Wallaahi isin diiminuma laaltaniitti gartee beekumsa qaban seetan malee wallaahi ummata jaahila. Lubbuu fiitiifuu ummanni ni'imaa rabbiin akkanatti kenne kuni ni'imuma rabbii kana wallaahi akkatti galata ofirraa galchan hin beekan irra hedduun isaanii. Kana keessatti gartee kunu arabni nu kanaa jee bar hadiin laaffisuu jira bar akka waan arabatti amanee. Nabi Muhammad dhaloota isaatu araba irraa himele, namni islaamummaa irratti aduguu isa godhate cufte araba. Adeerransaati, Abuu Jahali, Abaa Lahabi, mee fida lammii isaa karraa dhalate cufti aduguu. Hamzaa fi Abbaas qofa warri amane adeerran keessa. Takkitti sanni beeytu. Warri immoo islaamummaa isaa wajji jiraachise Bilaal keenya fa'a, Sohiba Ruumii fa'a, Salmaanul Faarisii fa'a, jara miskiina kana jechuudha. Tanaaf jecha namni arabaaf jecha islaamummaa jibbu, namni arabaa je'ee islaamummaa jaalatu kun imaanni isaan jiru ibsirreessuu qaba jechuudha. Shaneessaan himaayatu sharii'a lilmar'atii cinda khuruujihaa lil'amal. Seeraa fi seerri islaamummaan dhalaan takka yoo dalagaa gabbaate kan lafa keessiif ni jirti. Ee, ni jirti. Ta duraa الالتزام المرأة عند خروجها من بيتها إلى عملها أو أي مكان آخر بالآداب والأخلاق الإسلامية. Intalti takka ta muslima ta dura rabbii sii sodaachuu qabdi. Lammeessaa izni irra. Sadeessaa bakka deemtu kanatti namusa si eeguu qabdi. Dhiiraa wajjin kofla guddisuu, haasawa guddisuu, namni isii wajji haasawte, wajji kofaltee, wajji taphattu abbaa mana sii, abbaa isii, adeera isii, akaakoo isii, obboleeyyan isii jaara kana. Kana achitti kana wajji qaraanee, gosa teenya, shanyii teenya, ganda keenya wajji qaraanee, wajji guddannee, jinni wanni haasawan tun cufti baaxil. Waan akkanarraa fagaachuudha qabdi jechuudha. Bakka feete odeyte. Waliigallee. وإبعادها عن مواقع الخلطة والشر والفساد. Bakka dheeyxutti dhiira laaqamuu dhabu. Akka kunu amma ra'ayaa gartee yeroo arra jiru kana shiishaa fidatanii dhalaan meeqa wali garagalee asii gartee gaa haqama huus ka gartee haasawus nam jaha torbaan. Waan qurqur kana walitti kennanii taraa taratti wajjin afaanuma tokko. Uummata hanga kana keessa hamtu dhukkubni jira, hamtu fayyaa, maaltu addaan beekame wallaala isaanii ta duraan ilaala. Yaa jara keenya, keessaa jaartiin namaa afaan waan dhiirtii biraa afaaniin luyda afaan sii kanaan fuutee xuuxuun hayaan jiraachuu qabdi bakka kanatti. Tokko tokko ammaas jaahilli ka'ii fi dhiira if bira kaayee, jaartiin isaatis bira jirti bara itti kanna, jarri kunis lamaa sadii wajjin dhuga jedha. Arrabba izzaan nan garsiifne oduu himan, oduun takkanaa jira yaa jara keenya. Inumaa tokko tokko akkasi barsiisee gize inni hin jirrellee mana dhufaniiti. Wallaahi, tokko qissa ajaa'ibaa naa himee, dura isaa fidi. Maarree teenya gaa arraan tana nuu fidi gaa, namaan na dhufaa jee fidi. Intalti dura isaa tuulaa banee fi mire akkasi fiddee qopheessitee fi wajjii dhugan wallee. Gaafa kaan isaa mana hin jirre jiru jedhan. Dubbii kana nama keessa taa'in naa himi duuba. Gaafa kaan isaa mana hin jirre jirri kun akkasi dhufe. Arra inumaa maal gootee jee, waan ajaa'ibaa. Wallaahi, huccuu jilbatti, huccuu jilba biran kunne uffattee, mataa gadhiiftee, waa hunda qopheessitee gatteessee jee duuba. Koflaadhaa asii haasawaa. Bilisummaa baasoo jiranii bar. Shiishaa godhaa. Yaa Rabbi. Sabilisummaa mataa fiituu hin baafne yaa akhi. Dhalaa wajjin mana keessa tatta'anii. Rakkoo mataa fi irraa hin baafne, bilisummaa uummata kan baasan. Namni dura cinqii fi gabrummaa irraa baasuu qaba. Gaaf odoon dhaabbatin Rabbiin qaanyii itti fide duuba abbaa manaa. Abbaan manaa itti dhufe. Mee dhaggeeffadha waan ajaa'iba. Abbaan manaa hogga ol seene, kunummaan ka gaafa duraa akkasitti ifii fide suni yaaboo wahumaa billiq na duraa jee jedhan gartee. Arruma gartee onneellee dhaban sombaan nama duutaa jetti Oromoon. Ka gaafa duraa hinaafaaf itti hin dhagahin, arra jaartii isaatiitu akkasitti teessoo olti seene. Na qaanfatteeti ka ummata hin qaanfatiin fooxaa jilbarra if keessa jee odeessa dubbii kana akka jette yaa jara keenya. Wallaahi, wallaahi. Ka jararraa hin qaanfatiin jaarsarraa qaanfachuudhaaf fooxaa garte miila shayxaana kasii gartee ka jilbatti huccuu muraasan kan silaa jaarsaan bira taa'uu qabdu firra keessa jee duuba. Duuba hoo jennaan, wallaahi ifumaan qabee silaa barraadaatti cabsu qaba bira jara kana. Ulee fudhateetu manuma keessa cufa isaanii waliin irra deemu qaba salaa gartee. Si galee, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Odoo jara kana achi keessa qabee isallee geessanii inni shahiide. Maaliif? Naamusa warra isaati. Garuu ka waan kana eenyu barsiise, eenyu uummata isaa karaa fibbane jechuudha. Isaatu dallaa kana fibbane. Duuba maal godheeree gurbaan jarri guyyaa kaan namtichi arra dhiirummaan itti dhagayamte intala isa yaamee hiiki jedha, si yaamee hiiki jedha. Mee tun hoota jaahilli jaarsisii jaahila jaahilummaan dagamtee tan fedhinnaa jaarsaa guutuu tanaas ajaa'ibitu. حماية الشريعة للمرأة عند خروجها للعمل. Qabxiin tokkoffaan maal jenne? Naamusa, sharafa, kabajaa sii eeyde, hijaaba siitiif waa hunda keessatti karaa dalagaa deemu takka. Lammeeysa, أن يكون عملها بإذن زوجها. Yoo ka dalaydu taatellee abbaa manaatti wal ta'uu qaban. Wanni irra wal ta'an maali? Tana gaamma rakkoon. Waan dalaydu ana kennii dhiiroo kana jechuun kuni baaxili. Iznuma gaafachuu qabdi. Niin carraaqaa, nuun gargaaraa, ilmaan qabnaa, wal gargaarra jettee gaafachuudhaaf kun izinii isirra jirti. Eega hayyama godhe dalagaa geessu qaba, yoo danda'ate achirraa fide qaba. Waliigalee gaafammoo isii waa fudhatte hoo harka jala qabachuun mirga isaatii miti, haraami. Takka qissa ajaa'ibaa tokko natti hime, tokko isumaatu natti hime, jaarsa himatti. Maali jennaan, bar akkanattiin hujiirraa dhufee duraan maallaqa narraa fuudhuu ture, waaniin fuudhu walirran kaayu, waa takka alatti hin godhanne, warra keenya takka humaan goone firraa isa kana ayaan qabne ta'uu irraaniin maallaqa kiyya 2000 fudhe, 500,000 ganda kaayee, 500 shaanxaa keessa kaayadhee dhufe jette duuba. Afaan siitiin datti himteltenti tun. Yaa Allah. Duuba horee meeshaa lafa kaayadheetiin sagaraa seenee, amma barsila akka yaadisiitti isaaf kurfaa'uu deemti. Mee waan ajaa'ibaa dhagaya. Meeshaa lafa keessee sagaraa seente isiin. Hoggaa gabbaatu. Maallaqa waan keessa jiru cufa fudhate, kawaa takkan gaafatin, intal beela qabda, bishaan dhuguu feetaa kan jiiniin, maallaqa 500,000 eeysa keeysee hanganuma na gaafate. Wallaahi maallaqa gaafirraa jeetumaan usiritti hime jette, gandaan kaayee wala wahumatti himte isiin. Hayyee, dubbii manatti hin deeffanne, dhiitichumaan harka itti ofirratti. Qabi mataa isiidha jidaara. Yaa jara keenya, maal fidu, maallaqa kana fiddu malee bakka keessitirra. Intala tana yoom bite maallaqaan, jara keenya? Yoom isii bite magaalaa dhaqee? Isiin hoo jaarsa kiyyaan na bite jechuutti beeyti. Tanaaf warreen tokko tokko, warreen warra keenyaan na gurgure haju, rabbii tokkicharraa qaanfadha jecha kana ifiin hina. Warra keenyaa itti na gurgure. Namni gurguramu bilisni. Warra keenyaan na heerumsiise, na kenne ja'aa malee, warra keenyaan na gurgure jecha kana waan dandeessaniin haqaa sammuu keessa. Namaanillee haasawatti illee hin jira. Amma gadi gariin hogga fatwaa gaafattu akkas jetti. Abbaan kiyya anaa xiqqoon na gurgure jetti. Maali gurgurri? Gurgurri barra'ee fi horii gala habaala magaala gurgura. Tanaaf jecha siitu if diqqeessee, tanaaf jaarsi keessi diqqeesse duuba. Qabxiin lammeessaa ta duraa maal jenne? Seera islaamummaa qabaachuu oggaa dalagaa. Lammeessaa, dalagaan isiin ixutuni walta'iinsa abbaa manaatiin ta'uu qaba. Maali? Inni kun wanni fuudheef akka isiin mana keessa jiraatte, isa tajaajiltee, ilmaan guddiftee, inni immoo carraaqee akka alaa fiduuf. Eega gartee ala baatu taate, na hayyee dhiifama naa godhi, abbaan kan kootii arraada bareedan wal gargaarratti yoo wal ta'an humaan qabu. Ammoo arrallee borullee dhalaaf dhaamsan dhaaman. Walta'iinsa fedhinnaatiin abbaa mana keetii gargaari malee, maallaqa hogga fidde natti kenni. Meeqaatu arraan tana akkasiin maallaqa kana fuudhee, gariin warra isaanitti ergee dachii nu bitaa jaa. Gandi gariin kaa'ina, abbaa gurbaatis haa ta'u, abbaas intalaatis haa ta'u, wallaahi warra maallaqa kana dhagarra jiru jira gartee itti fayyadamanii. Isiin akka maallaqa kana ittiin fidden beekan. Karaa meeqatti irraa wal kasaaranii tamana gartee san keessaa booda abbaan manaa siitiitu gartee warra keenya nu erginaan jee, maallaqa gartee kiyya naa deebisi jee, jara warra adda yaa'ee jira. Warreen akkanaatiin rabbii sinuuma sodaadhaa jennaan. Ilmi keessan hoggaa waa isinitti ergate, fedhinnaa isaatiin haa waa isin gargaaru, naa bitaa mana dachii naa godhaa oo isin je, amaanaa bakkaan gaya. Akkuma san warri gartaa intalaatiis si galee inumaa kasaaraa tokko tokko warra intalti tun hoggaa niin heeruma jettu, maallaqa hangana ergi. Wallaahi takka maal jette dhootana? Intala wanni si kun saayikila tokko dura naa biti. Waan akkanaa na gooteen si ni kaasi godhaa naan jette. Gariin maal jaan? Kutaa teemee na biraan heerumin tatti dhalatte. Lammeessaadhaan namtichi si fuudhu si gala maallaqa gartee waan dalagattu nutti ergi malee warra isaaniitti hin ergin. Gariin achumattuun heerumin, koottuu galii heerume malee yoo fedhe zinaa godhi jedhaniin odeessa. Odeessaa yaa. Gariin intala bar'an duruun kennee jaabarte, isiin quban qabdu. Yaa warreen ka ati hin beekne, gurbaa ati hin beekneef kennan hin biyyoo jettee diduudhaaf mirga guutuu qabda duuba. Garuu odoo hin biyyoon jenneen duratti, namni abbaan kee sii file sun nama akkami? Fakkeenyaaf ati nama sheexana feeta. Warra mataa shumburaa, ka mataan filan, ka timboodhaa, ka gaayyaa, ka farshoo kana filachuu keetiin mala. Abbaan kee immoo nama diin sii filee, nama rabbi sodaatu yoo sii qopheesse, abbaan kee sii file jala deemu. Yoo ka ati filattu nama diin tahee, ka abbaan kee sii filu nama badaate, hin ayyamin, hin deemin, diduudhaaf mirga. Kanarra daliila darsii dabarte keessatti walii ibsinee turre, akka gartee dhalaan nabii rabbii bira dhufanii hogga warreen gartee isaaniin feene abbaan kennee, mirga guutuu nabiin rabbii abbaa yaamee, maaliif intala tana fedhinnaa isii maleetti kennita, hiiki akka daliila haasoo jira. Waliigallee duuba tanaaf jecha ما هي المسؤولية الكبرى؟ Lilmar'ati lmuslima, intalti is muslimaa takka wanni guddoon Rabbiin isiirra kaayete isiin qabaatuu qabdu waa akkami? Ta duraati, مسؤوليتها من حيث معرفة استحقاق الله سبحانه وتعالى للعبادة وحده دون سواه. Wanni isin barachuu qabdu Rabbii tokkicha isi uume beeku, isa cinaa waa dheequu, waa dhaabuu, isa cinaa waa qabuu, fakkiidhaaf muudamuu, ooliyoota waan jayyaamachuu, walaa Hussein Baalee, walaa gartee Abaadir, walaa aw Tiiso, aw Bariiso, aw Haakim, aw Dugdug, aw wamu fedhe, aw Wadaay, aw Jimjim, aw Kutub, wamu fedhe haa ta'u, maa ergamaa Rabbii Nabi Muhammad hin taane, yaa Rasuula Rabbii, na dhaqqabi, naa dirmadhu, na fayyisi, ilmoo naa kenni jechuun haraam calla. Rasuula Rabbii xaa'atu fi ma amar, wahuma inni dalagii siin jee qofa jee dalagu, waan inni sirraa si dhorkerraa fagaachuu kanaani malee rakkattu isa yaammachuu miti. Ta duraa wanni intalti muslimaa qabaachuu qabdu karaa aqiidaatti kana ta'uu qabdi jechuudha. المرأة المسلمة تعترف بالله ربا. Rabbiin kiyya tokkicha na uume, dhabamarraa na argamsiise, boru na jeesu isa jechuu beeku. ربا وخالقا ورازقا ومدبرا لأمرها. Laal, kana heerumsiisu, ka ilmoo naa kennu, ka fayyaa kanaa kennu, ka waana dhorkitu, ka waana dhorku isuma. Waan si wareegoonaaniin akkana ta'e, dura akkanaan ta'uu ture, waan akkanaatiin erguu ture, kana goonaan dhiifnaan akkana ta'e, kana jennaan intalti muslimaa karaarraa deddeebi'e kana. Warri gartee asirraa waa ergee, aw abaadiris haa ta'u, aw malis haa ta'u, ganda ooliyaqiitii aayyoo waan san geessi, du'aa inaa godhan kana jiru, tawbadhu, irraa deebi, arra booda akkatti hin deebine duuba. ومن هنا تعرف المرأة أنه تعالى سبحانه المستحق وحده للعبادة، فتتوجه بها إليه دون سواه. Eega Rabbi tokkicha isaa beekte, fayyaa dhabdus yaa Allah, jaarsi cinquus yaa Allah, fayyaa dhabdus yaa Allah, ilmoo dhabdus yaa Allah, wanni isin jechuu qabdu karaa Rabbi tokkicha. وتتقيه في سرها وعلانيتها. Mana keessa jiraattu jiraatu, halkan ta'u guyyaatu, Rabbuma tokko qofa sodaachuu. وبالجملة فعقيدة المرأة المسلمة هي ما كان عليه سلف هذه الأمة. عقيدة انت لمسلمة عقيدة ما أمني صحابيات دال نبي كينيا في أصحابوتا في صحابيان الرد برنسون، الرعيل الأول من الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والإيمان بقضاء الله وقدره. تبران جرت دان دين إسين هردفتو خانو ما جتشدوبا سيقالي خانة يوابرت قفا وان قرتي أفو شوفاهو وهم أفو شوفاه شبسون إليلچون جاهلumma. Diin keessa yoo baratte arra gartaa mee waan biraan baddin, akkumatti wudu'attu, akkatti xaaharattu, akkatti heydii ta'e ofirraa eeydu, akkatti heydiin ta'e yoo sanaa baate taatu, akkatti yanaabtaa yoo dhiqatte dhiqattu, akka yoo bishaan dhabde akkamitti maal bakka buufattu, yoo imaltuu deemte akka taatu, sigalee haqa abbaa mana keetii isarraa qabdu ta'e inni sirraa qabu, mee wahuman gana baratte yoo agartee matuma kee akkuma Rabbitti abbadu beeyte, intalti muslimaa takka gartee Quraana haffadiiti, Bukaarii Muslim qara'ee baradhu laala kanaa miti. Dhiirtilleen akkasii miti. Diin jechuun tu waan fadlii Rabbiin namaa yoo argatte, Rabbiin si gargaaree Quraana haffastu, Rabbiin si gargaaree kitaaba barachuun dhorkaami. Garuu waa baradheetiin akkas tahee maarree tahee booda heeruma, Rabbii wajjiin mariin qabdu sanis mataa keessaa baase. Ati hoo carraaqeetiin akkas godhee mana jaarree maal godhee ji'eetiin fuudhaa, mataa kee keessaa baase. Waan takka tanu duuba jirtu tan nu mari'anne takka haa barannu. Maali suni? Du'a. Du'a. Boru si dhufti, arra si dhufti. Duuti xiqqaan beeytu, guddaan beeytu, caaliman beeytu, jaahilan beeytu. Qabaataan beektu, dhabaan beektu, wanni kun booda jirti, kheyri saammachuun sirratti haa jiraatu jechuudha. ومنهج المرأة المسلمة، heeraa fi seerri intalti muslimaa jala butamtu maali? كتاب الله وسنة رسوله، قرآن ما في حديثة، بعيدا من الخرافات، waan suufiyyaa fi maarree fi hadaraa ja'alirraa fagaatte، والجهل والأوهام. Sigalee tatanaga تتحرى المرأة المسلمة الطهارة في بدنها وثيابها ومكان صلاتها. Intalti muslimaa takka wanni itti yaadda'uu qabdu akkaataa Rabbi itti abbaddu, akka itti xaaharattu, qaama isii akkatti wasaafarraa eegdu, akkatti abbaa mana isiitii kurfooytu, akkatti gartee lubbuu isiit itti gammaddu, kana xaaharaa barachuu. وتدع الصلاة والصيام أيام حيضها. Gaafa hiidin dhufte hoo salaata soomuu nu dandeeya, Quraana qaruu dandeeya. Janaabtaa fi haydiin, xuriin laguutii fi tadayiinsaa wal dhabbiin maali? Haydiin guyyaa meeqa? Ulmaan guyyaa meeqa? Ammarra hedduun dhalaa tayoo ilmoo deeyse guyyaa 40 malee hin dhiqannee jira. Maaliif hin guunne ka 40? Kunoo kurfaawii eegaa bar isiidhaa isaatiitu. Amma isin ganaa diggisi gooti, ulmaa baatii mire. Gaafa ulmaa baatu kana geelotaa fi maarra yaamte, yaa jinniidha, ilillii maar, dhiisittuma dhiisifirra. Yaa akhi, hukumii shari'aa keessa hin jirtu. Intaltee dhakka hogga deeysee guyyaa 10tti illee dhiigni sii qulqullaawee, tortorri irraa hafee, adiin dhufnaan haaratti. Salaati, soomani, abbaa mana keetiin agarsiin, ifileen agarsiin. Ilmoo akka qabdu tadiin qabdu halkan san harkachuu keetiin male. Yeroon tee, yaa gabrittii Rabbii, ati yeroon tee xiqqoo, akka dhiiraatii miti. Intalti dhalaa takka amat 40, 45 yookaan ilmaan horte 50. Tan akkitti tana beeka. Ilmi dhiiraa amma 100tti illee ni dhalaa, beekadha. Ati yeroo tee gartee odoo kiniina fudhattuu, odoo gartee lilmee dirattuu, rakkoodhaa maarreen jiraa akkanaa odoo jettu, umriin tee deemaa jirti. Boruu dirqama abbaan manaa sirra fuudhuudhaaf. Ammoo isa kana ganamaan ilmaan itti hortee yoonii fi gatteessifte, akkanaa fi kanan jiru ilmaan si wajji guddisaa beeki. Yoo aqlii qabaatte akkas ta'e duuba. Akkuma san ammallee وتعرف إقبال دورتها وإدبارها. Intalti muslimaa takka waa baratte yeroo heeydiin siitti dhuftu beekuu qabdi. Heeydiin tuni guyyaa baatirraa guyyaa 15 dhufti moo 23 moo 24 moo dura baatiiti moo dhuma baatii, walakkaa baatii, addaan beekuu qabdi. Heerri heeydiidhaa bakka tanatti intalti dhalaa muslimaa takka bakka tana yaadda'uu qabdi. وتقيم الصلاة في أوقاتها. Yeroo cufattu hogga salaannitti gahe irra buufachuu. Amma takka takka afaan dhalaan hedduu rakkoo warri dalaguu rakkoo himatu, salaata natti dhiisanii walitti qabee. Maaltu si naqe? Maaltu si rakke? Bakkuma ibaadaan teetti harka dhiisi, irraa deem. من ترك شيئا لله عوضه الله. Dhiisi, irra deem. Salaata kee atis ammoo birxeen barbaadin. Dhalaan gariinis jedhan gartee wanni itti gandaan itti wal lolan sunnaa faa dalagaa namaati mindaa fudhatta. Salaata khilaal gizee hogga hirriibaa kaate sa'a 11 zuhurii dura, amma yoo agarte fakkeenyaaf sa'a 11 fi cinatti wudu'adhu, xayyaar tahii taa'e. Xayyaar tahii taa'e. Hoggaa Allahu akbarii masgiidaa dhageeyse teessee iqaamaan eegin. Amma dhalaan takka takka ta ollaa bakki isin dalaydu ollaa masgiida, azaana dhaggeeffatteeti iqaamaa dhageessi. Hanga iqaamanii salaattu. Wallaala wallaala oliiti. Maaltu walitti si wajjii masgiidaati? Ati masgiida hin jirtu bara, mana keessa jirta. Inumaa azaana illee eegin. Yoo azaanni waqtiin salaataa geesse sa'aarra kaadhu. Takkaa'u kalandara mana keessaa laali. Salaanni zuhrii magaalaa Riyaad akkana. Madiina akkana, Makka akkana, Dammaam akkana. Laali. Magaalaan cufte addaan qabdi salaata. Irra kaayyadhuuti salaanni hogga gahe wudu abdaami, sunnaatti dhiisii fardii kee irra buusi. Akka ummanni kun warra munaafiqaa jira ka salaata kana salaatu keen feen waqtii sitti hin dhiisan. Ati maaf rakkitaree? Wudu ayyudhuu, xayyaar tahi, salaatuma kee laal. Si galee salaata kee irra buufadhu, fardii tadhiif sunnaa fi walaa tasbiiha illee dhiisi. Salaata kee shana ani si himi. Dalagaan ati jirtus ibaada. Sunnaaf jecha, waajibaa jecha sunnaa hin miidhan duuba. Yoo Rabbiin warra gartee akka qabu tokko tokko ni jira. Yaa abalu deemi salaati, yaa abalu deemi nyaadhu, deemiitii quraana qare, warri kanaa ni jira. Kan amma dalayduu isaanii tana quraana tahfiida naquu jira. Yaa jara keenya, ka waggaa mana abbaa dheetu nyaata affeelli tolchee itti kennee ijoollee teetiif illee geessi jiru jira. Yoo Rabbiin bakka akkasii si mudes, alhamdulillah. Yoo immoo bakka ati dhayxu hojiin sii taatee, wanni isaan sirraa jibban ibaadaa taate, ibaadaa teeta, dalagaa teetan akka hin dhiisinii, akka ummanni si jaalatu ta'e salaatan dhiisin. Akkaan amma sii horfaayituma taa'e Allahu akbariin eegin. Allahu akbar hogga dura jaan akkan garagalii salaata keerra buufadhu. Sunaa duraa booda dhiise. Amma fakkeenyaaf afaan sunnaan salaata ishaayidha, yeroo dheertu hoggaa dalagaa feetettee ni dhaqqabatta. Akkaan siin jiru kanatti proogiraama yoo godhatte, salaanni kee tokkolleen sin dabru. Ta sunnaadha sunnaa jettee dalagaan nama waajibaa sanilleen dhabiyyaa gabriitti Rabbi. وتؤدي زكاة مالها راضية بها نفسه. Akkuma san intalti muslimaa akkuma dhiiraatti horii gartee daleeddu kana yoo biyyatti ergitee akkaawuntii kaayaniif fedhanii mana haa kaayan, maallaqa ergitanii beeytiimi amaanatarraa naannoo naan zakaarraa baasaa jechuu qabdi. Akkuma san dahaba yoo qabaattee, dahabni si garaama 85 gahees ka qabdu, gumee miilaatii fi ka mudhiitii fi ka mormaatii fi ka gurraatii ka funyaanii cufa walitti qabiitii hogga amata geeyse mizaana godhi. Mizaana godhi. Giraama 85 ol dabarraan zakaatarraa baasi. Isaanumaa siima duuba. Zakaan irraa baasuu fedhaa, giraama irratti maaltu narra jiraa jiin siif himan, horii xiqqaadha. Akkuma dhiirti horii baafattutti si galee, akkasumatti intalti muslimaa baafachuu qabdi. فإن لم تجد تصدقت بما تجود بها نفسه. Yoonii fi waan zakaa irraa baafattu hin qabaanne, sadaqaa waajiban ta'in ta sunnaa akkuma dhiiraatti si galee. وتضع زكاتها وصدقتها في الموضع المستحق لذلك. زكاة سقا بافتو haadhaa fi abbaa kiyyaa itti haqa jette, haadha abbaa keetiin kennin zakaata kee. Haadha abbaan kee haadha abbaa keeti. Nafa waani carraaqqattuun nafaqaa haqa sirraa qabani, gargaarsa sirraa qabani san sadaqan jiin. Haadha abbattiin sadaqatan katti sadaqattu akaakoo kee, adeera kee, obboleessa kee, obboleettii ta'e, haboo, adaadaa, jara kanarra sadaqachuu dandeessa. Ammoo jarri ati gartee fira jettuun kun warra ibaadaa hin qabne yoo tahan, si gala, nama islaamummaa keessa hin jirre yoo ta'an, amantalti muslimaa takka faanni jirti tanaadha, abbaan kaafira, zakaa kan godhan si galee san as garagalii waa cufarra kafilattu nama gartee muslima taqiyyii Rabbi sodaatu ibaada irratti hin gargaarsifatuun quba qabaadhu duuba. وكذلك فالمرأة المسلمة تستبشر بقدوم شهر رمضان المبارك. Intalti muslimaa akkuma dhiiraatti hogga gartee ramadaanni as garagalee ramadaanaaf gammaddee kurfooytee maaliin godha jettee qophaa'uu qabdi. Fakkeenyaaf mana nuuraa gootee, qalama gootee, meeshaa dhidhiittee, marree waa kana jechuun, yaa jara keenya, kunis humaan qabu. Ilmi namaa soommanni hogga as garagalee hawaajaa isin daakkatan, midhaan hin bitatan jechuu kiyyaa miti. Wanni itti yaadda'uu qabnu Rabbiif galata galchinee ka asiin nu afe jennee, dogongorri nurra dabre yoo jiraate tawbaa kara Rabbii deebinee, si galee, amata soommana arraa kana akkamittiin soommana. Fakkeenyaaf, alhamdulillah, warri mana qabu nam meeqaan mana fursiisa. Proogiraama akkanaa lafa kaan haadha abbaan kee jiraachuuf haadha mala addunyaarra sadaqaa haadhaa fi abbaa niyattee, adeerran kee, akaakoo, adaadaalee, haboolee niyattee, nam meeqaan mana kiyya fursiisa. Ni'ima Rabbi sii kennee, mana sii kennee, ijaarsa sii kenne, si galee, mana hoo hin finne, hoo ollaa kee masgiinni yoo jiraate barraadaa shaayii meeqaan geessa, takkaahuu shurbaan geessamoo, muxabbaqamoo, affeellamoo, micciirramoo, waa'uma Rabbi sitti beeku soom mana masgida geessita. Proogiraamii lafa kaayyatan akkan amata kana. Geelee fa qabda. Akkamittiin isii wajjin quraana qaraa isii biraan dhiqamoo na bira dhufti moo abbaa mana kiyyaa wajjin tartiiba qaraa moo inni shariika qabaachuu mala. Ani hoo akkamittiin soommana kana quraana qaraa akkamittiin quraana waan dabre irra deebi'adha. Proogiraama kana lafa kaayyatte. Kanumaa kana jidduu duuba akkasuman gartee dhaamsiniin ani dhumarratti haasawaa kiyyarra dhumarratti darsi irratti yaadichiisa isin yaadichiisu. Yaa warra hanga ammaan tanaa mana namaatti furtan yaa ka carraaqaa jiru yaa gabricha rabbii kee sodaadhu akkana godheetiin akkana godhan jiinii mee bultii jaarii mana keetitti nama fursiisi akkamittiin mana kiyya fursiisee haadha abbaa kiyyaaf sadaqaa niyadhaa yaadi bultii jaarii. Allahu akbar. Yaa ta isii bultii hanga ammaan tanaa carraaquu malee bultiin qabne rabbii kee sodaadhu umrii tee odoo dalagaa gartee namaa carraaqxu umrii tee kasaartee horiin kee kunillee harka jaarsa badaa harka bu'ee si haadee farshootti dhugee zinaatti godhu wallahi meeqaatu jira. Wallahi meeqa guyyaa har'aa namni na gaafata. Takka namni tokko 35,000 kaade. Kuma bira kaayee maal carraaqachuu jirta biyyatti ergitee bara. Biyyatti ergatte. Na amaanaa jette. Yaa akhi namni rabbi sodaanne amaana beeka. Biyya maallaqaa jirtaa san akkamiin nu gaafattaa jedhaniin siin jedhe. Isiin asii akkatti maallaqa kana fiddu isitu beeka. Irra hedduu dhalaa ala deeme rakkoon gurguddoon khiyaanaa waa hedduu isaan mudachaa jira. Warreen akkanatti carraaqaa jiran ka bultiin jaarin rabbi sodaadhaa bakka jirtanitti. Muslimni tuula karaa namaatiin odeeffadha. Nama rabbi sodaa tokko wajjin bultii jaara. Tawbaa waan dabarellee ni taati. Takkaayoo warri gartee heeraa fi seera qabdan biyya deema. Biyya dhaqaatii biyyatti filadhaa. Odoo gartee haadha abbaan keessa nama sii filan hin ta'in filadhu heerumi. Filadhu heerumi deebi ani siin hin jiru. Tawba suni. Deebitee heerumuun kee tawba. Heerumi ammas jaarsachi dhiise as deebi ani tana siin hin jiru. Ta duraatii rabbi sirraa haa qeebalu. Tawba sirraa haa qeebalu. وإن شاء الله تعالى في المبحث الثاني قبطين لميسا مسؤولية نحو نبيها عليه الصلاة والسلام. Intalti muslimaa takkamee akkamittiin ergamaan rabbii isiirraa qooda qabaa qoonni nabiin rabbii isiirraa qabu maali waan jiru irratti walitti deebina. وحتى ذلك الحين أما قرتي قيان أكسي ولد ديبين أفو إن شاء الله تعالى أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وفي النهاية أمرت وأن ربي تكتشخد أنه ربي سومنا أنه عفو أمري نها ديريسو akkasumatti warra soommana kana soommanu rabbi nu haa godhu. Uummata keenya gartee addunyaa tanarraa galee aduwwii fuula aduwwiitiin addunyaarraa deeme akkuma san gartee ka miidhamee fayyaa jirus rabbi nu haa fayyisu ka fuula rabbii galees gartee rabbiin shahaadaa isaaniif haa katabu akkuma san gartee ka hidhamee rakkoo keessallee rakkoo keessaa rabbi isaan haa baasu. Akkasuma kan nurra yeroo amaan kana keessatti fayyaa dhabee ciisullee rabbiin nu haa fayyisu mana keessa jiraatu hospitaala jiraatu tadeessillee rabbiin ulmaa gartee nagaa rabbi haa teessu ta gartee garaa qabdullee rabbiin nagaa isii haa hiiku ta ilmoo rabbi ilmoo haa kennuufi ta ilmoo ilma dhiiraa harkattee dhalaa rabbi haa kennuufi akkuma san gartee ka gartee fuudha dhabee iji isa martee qaadhimaa gartee waan filatu wallaalee dhiirri tun hedduu jira ta qaadhimaa 3 4 qabdu akkanaa cufaas qalbii isaa rabbi bakka takka deebisee takka rabbi haa filuufi sanii wajjin bultii jaaree warra gartee mana isaanii keessatti soommanuma kanaahu soommanan warra isii bultiin jaarinis rabbi gartee bultii jaarsiisee soommana kana gartee rabbi haa manatti soommansiisu isa gartee bultiin jaarinillee rabbiin bultii jaarsiisee mana isaatti ka warra isaati wajjin furuu haa godhu. Wallahi dhiyoo tana gartee hedduu nama gammachiisa ijoolleen gartee garee irratti hedduu na afeeranii turan har'a gartee boru aruuza kiyyaa achirratti du'aayii gartee kun hojja'anii hedduu gammachuun namaa dhagayama gartee warri gartee khaliija kana keessa jiru.